እንዴት ነገሩ ስጦታ አንድ ሰው ካሰጡ በኋላ ደግሞ ወስዶ ሌላ ሰው ምን ማለት ነው? ድራማ የሰራችሁ ነው። ድራማ ነው በፊቱ። መኪና ዝም ብሎ የሚቀመጥ ለሱ ሰጣለሁ አለ። ሄሌ ደግሞ እንደዚህ እንዴት ይሆናል? እንደዚህ ሄሌ እውነት አይደለም። ለድራማ ብላችሁ ነው በፊቱ። እንዴት የአንቺ ስጦታ ወደ ሌላ ሰው እንዴት ነገሩ ይሆናል እንዴ? አረ እንዴ ምን ይሄ ነው? እንዴት ነገሩ ማምቲ ቡኬሳ ነው እና ገባኝ የኛ ኑቲ ቡኬሱዳ ስኒሰቹማ ቡኬሳ ገዲ ሰነትስ ቡኬስ ነደናት ማልጅቹ ማኑ ገሽኑቲ አመቲ ቢኒ ኬኛ ዞር በይጀቴ ቡኒ ኬኛ ዲስቴ jaalala qabsiiste jechuudha. Addisii argattee isa immoo lafatti isa kuffiste. Hele maaliin jedhee ati? Simmararuu namni garuu simmararuu jedhe astafurullah. Soomarran jira bare waa biraa keessan galee maraqqani. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harkafuune akkam jirtan ummata qaalii ummata qashtii sin dubbisee moo irraan fadhe lammaffaa dubbisaan jira yaa salaam እንዴት ናችሁ ሰላም ናችሁ አላችሁ ወይ አለ መጥተናል ዛሬ ደግሞ ሄሉና ማን ነው ስሙ ጠፋብኝ አዲሱ ፍቅረኛ ይዛ መጣለች ሄልዬ ዛሬ እንግዲህ እንዳያችሁ ነው መኪና ገዝቶ ስጦታ ነው መኪና ስጦታ በፊት ሰጣ ዛሬ ደግሞ ይሄ መኪና ዝም ብሎ ይቆማል ምን ይጠቀማል ለሱ ሰጣለው እናቴ እሱን ትወዳለች ውለታዬ እሱ ባለ ውለታ ስለሆነ inni nama galata na biraa qabudha wanta ta'eefi isaaf makiinaa kana kennuufidha. Makiinaan kun dhaabatti malee waa itti hojjechaa jirtu wanta ta'eefi ayyukootuyyuu nama hulataa si ooledha inni nama si kabajuudha inni makiinaa isaaf kenninaa jette kanaafiyyuu makiinaa kana isaaf hin kennaa jedhee heluu gaafataa jira jechuudha goddanyaa isaaf ስሙ ጠፋብኝ እንግዲህ ምን ያደረጋል ኩን ሞዩ ማሊፊ አከሚኒ ሄሉን ሞ ነማ ከሌሳ ሲቦሲሴ ነማ ገመቹ ኬን በርባኔፍ አከሚ መኪና ኬኒታ አቶፊ ነጋ ቀብዳይ ጀቴ Himbakarrayyuu jettee makiinaan hammaaliiti jettee hammaaliif isaaf kennamaa jette garuu inni ani hin barbaadu makiinaa jedhee jira mucaan illee jechuudha makiinaa hin barbaadu ati garuu haadha kee jette jennaan naa goote ani immoo dhugaa dubbachuu fi makiinaa hin barbaadu jedhe egaa akkuma argitan kaleessa girri irratti heleen kaballaa fuutee itti laatteetti jechuudha hababaa isheen itti kennite hababaa kana yoo narraa fudhattee jaalala narraa taqabbalteetta jechuudha jedhanii jedhee wanni akkasitti habaaboo fuudhee itti kennu inni immoo goddanyaa isaa immoo habaaboo sana fuudhee irraa darbate dhiite jechuudha kaleessa kan kanaan gadhe egaa heeluun kaballaa fuutee itti cucuftee jirti jechuudha kaleessa achumarraan egaa kanni maal jechuudha jireenya kositu naa wassana miti bultii kositu naa wassana miti ana toossanata maltu si naaffachiise jette girriitiin namichillee ni boo'ebbo namichi turkiyaa suni ni boo'e miskiina walla akkasiisinii jedha yaa rabbi yaa allah gooftaa kudhuma yaa rabbi kanaafiyyuu amma immoo har'ammoo gaa makiinaa haati koo isa jaallatti haadha kootiyyuu makiinaan hin teessi isaaf dabarsinaa jedhee taa'uurraa isaaf dabarsee kennuu wayyaa kan inni jedhee jechuudha. Nama kaleessa gammachuu kee hin barbaanne har'a akkamiin makiinaa kennitaa fi ati jedhanii jechuudha. Dhugaa baay'ee tokko dhugaa rabbii namatti ulfaata maaliif sidumaayyuu jechi
sobanii miidiyaa irratti malee walii galtaniiti nama nutti intini jettu malee isin hin sobduse jechuudha. Walii galteetiin adeemaa jiru jarri lamaan. Sixootaa nam tokkoof kenname akkamiin darbee immoo sixootaan suni deebee immoo nama biraatti qayyaramuu danda'a. Haati koo isaaf kenni hin teessi inni bakka sii qabaa bakka guddaa sii qabaa waan hundaayyuu aarsaa si wajjiniin kaffaleera wanta ta'eefi naan jette haati koo kanaafin isaaf kennuuf deema jennaani kanaa booda ijaanillee si arguun barbaadu si hin beeku jettee jirti jechuudha Heleen. Sababni isaa waan inni makiinaa ishee bitame sana fuudhee immoo nama biraatti dabarsuufidha jechuudha sababni isaa. Gudee kenna nam tokkoof kennanii kaanii dhugaa rabbii akkamiin dabarsanii immoo gara goddanyaa ofiitti zoorsu fiqiranyaa ofiif kennaa bitanii sixootaa bitanii fi kaanii deeban immoo goddanyaa ofiif fiqiranyaarraa sixootaa fuudhanii dabarsuu jechuun maal jechuudha? Keer kenna yoo barbaadde haati kee kenniif isin jettee ishee okee haa ta'u kenni isa kenna isa hedduu caaleera bitteella. Bitteen biraan shallabtu ay miskiina walla mana iyyuu bitii fi yoo barbaadde makiinaa miti mana iyyuu bitii fi jettee jirti Heleen. Egaa akkuma argitanii dhugaa dubbachuuf warra haftaamii kun gara haftaamii kanatti xagaa yaa rabbi yaa Allah haftaamii warra haftaamii kuni maa yoo kennanii ree birritee baala miskiina walla Heleen mana guddateere. Manas makiinas hin kennaafi mana abbaatu yata abbaatu maal abbaasaati sooressa bari. Kanaafuu aartee kana sabacaa hin malee maal taateeti immoo mini ishee no minoo atama biinii keenya maaliif biinii keenya fuula uwwattee biinii keenya dhiittee akka kowaasii darbattee achi buuste jaalala bakka tosii qabu saqaasiste biinii keenya. Biinii keenya mucaa harcummee fakkaatu mucaa leemmana fakkaatu. Mucaa bira dhaabattee ardii kana bareechu dhiistee fuudhurraa galgashattee kan biraatti darbitee jechuudha. Amma siisa kana wajjiniinis nyam jedhiin egaa bakka tokko dhaabachuu wayyaa yaa Heeluu bakka tokko dhaabadhu. Waan akkasiiti. Akkuma argitan egaa makiinaa isheef kennee deebisee goddanyaan egaa jaalallee ishee goddanyaa isaaf nan kennaa jennaan Heleen immoo akkamiin jettee jirti. Gurguris kennisaan naa godhuun qabu naaf hin dhaabata malee ani waa ittiin godhanne birriis kaffaltee bitteetta garuu kanaa booda na bira sin gahin sin argu na sin argitu jettee jetteetti aartee jechuudha. Aartee jirti maal garam dubbiin maal egaa kana maaltu nama aarsa kennaa jechi yoo ati hin oofnellee kennuufi maalirra sooressa miti maal rakkina qaba maaltu si aarsee Heliyyee hin aariin malee akkasa aarraan immoo ta'u kaleessa kakkabalteem Helu kaleessa bakka qabaa nagadhiisa kaballaatiin jaanjeessite mucaa miskiina. Mucaa si wajjiniin aarsaa sii kabbalaa ture akkamiin akkas gootati aarte taragaaggi. Hafa kanaan egaa haftaamonni Itoophiyaa keessatti makiinaa bilaasha namaa kennu jedhan yaa salaam nuti immoo dafqine yoo taraa bilaashaa kana yoo marganna nutis yoom nu geessinuutiinis kan akkasiiti. Egaa Heleen aartee jirti dhugaa dubbachuu fi lammaffaa yoo isaaf kennamate makiinaa kun aniifatti waliin beeknu har'aa hin qabne jettee jirti jechuudha. Nama jaalala kee hin barbaanne nama gammachuu kee hin barbaanne makiinaan akkamiin kennama jettee jirti. Wanta na dhaggeeffattaniif galatooma uummata qaalii.